السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فحياكم الله إخواني في الله في هذا اللقاء المبارك الطيب التي نتذاكر فيها حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. بقنا قيان ربي ولتنو ديبي سيسنين جدا yeroo gabaabduu gartanii hadiisa rasuula wajjin laallu tana sa'aan gartanii ilmi namaa khayrii hojjadhe jedheetiniin gartanii lakkaawatu sa'a qur'aana rabbii qara'uu fi rabbii ufii dhakkaruu fi hadiisa nabi Muhammad dhakkaru tana tuun gartanii akkuma rabbi fedhetti nurra taraa jirti insha Allahu ta'ala. Tole, hadiisa keenna gartanii ka buluugaa qara'aa turre. جزاكم الله خيرا. كليسا وان قران نمن نيادچيس odoo jiraate sila baay'ee gaariidha. Eda waan bulleef gartanii ani hirrafe hin dagadhe waan kalee qaraane eda rafe ani insha Allah ta'ala isini rabbi khairin haa godhu. Tole, wanni kaleessa qaraane, wanni kaleessa qaraane رسول ربي صلى الله عليه وسلم نمني قيا جمعة ديم أكريقتك أججا في أكمسا نما قرتني إسلام ما تديب كفر إرى أكاتا أن تيوضت يوكا نفتريقته فقراني تري سني يوما الرجل مالي واجبا مجنة براتر أكمسا لقانسي قيا جمعة اللي سنة مؤكدة سنة ججب فهمت ملي واجبا مجنة براتر على قول بعض العلماء وهو الراجح عندنا إن شاء الله تعالى. أقوم أرى إن شاء الله حديث نتقرأ هنو حديث أبي سعيد الخدري. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبي سعيد الخدري راود فمي نجد أبي سعيد الخدري رسول ربي جدني جرني جدا مال جد الرسول لي إذا أتى أحدكم أهله تكون كيسيو والرئيسات تلفه ثم أراد إرقا كان فده أن يعود اتدابئوا فده فليتوضأ ها وضوء قدوه بينهما جدو ديبي لماني وضوءا وضوءها وضوء قدو تأكيد كوني قرتي تأكيد قدوم جبيسة قدوم جبيسة وضوء شرعيته نو أكيك جدان كوني قرتني قد جبيسون. رواه مسلم حديث إمام مسلم توي أوديسيا. زاد الحاكم إمام حاكم هندبل حاكم كوني أبا مستدركاتي حاكم أبا مستدركاتي ندبل مال دبل فإنه أنشط فإنه وضوء قدون كني أنشط للعود اتدابئ داف نشاط أنا ما فكنا جده حملنا ما فكنا جده. تولي مال جتشو رارقنا حديثك أنا نمتق قرتني هذا من إساتي وجه قرتني والقنمتي قده وضوء وضعتشو برباچي yeroo lammataa gartanii yeroo biroo gartanii deebi'uu yoo barbaade wudu'a wadda'achuu barbaachisa jechuu irraa arganna. Maaliif jennaan anshatu lil'awdi jedhe inni nu illa nu himee jira itti deebi'uudhaaf gartanii nashaaxa argataa hamilee argataa qaamni isaa ka dura gartanii yookaa futuurri itti argame dadhabbiin itti argamte suni bishaan yoo irra bu'e waan wal qabatee jajjabaatuuf jecha kanaaf gartanii bishaan wudu'a haa godhuu jedhan. Wudu'a haa godhuu jechuun kun gartanii sila sunnaa waajiba jechuu culamaa'ni irratti haasawa dheeraa godhanii وعلى كل حال sunnaadha jedhan sunnaadha jedhan waajibaa miti sunnaadha jedhanii akkamitti sunnaa jedhan jennaan Hadiisan dhufaa jirutu jira. Mee hadiisa ka itti aanu kana gadi qaraanee walirratti haa dubbannu. Baarakallahu fiikum. وللأربعة عن عائشة رضي الله عنها قالت أربعة أفنجرا أربعان أصحاب السنن والرجل سني أصحاب السنن الأربعة وهم أبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه وجر أفرنكنا. عائشة رضي فمي ربي سر هجالة قالت نجت عائشة كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي تيني جرانية ينام كرفو وهو جنوب حال جنابا قبونية والرئيسات والقهني أقسمت رفني من غير أن يمس ماء أتو بشان هنتوين أدو بشان هنتوين أقسمت رفني جت وهو معلول حديث نكون إلا قبا ركو قبا تقا قبا جري ما إن جنان أبو إسحاق نما جرمتو يو أسود الراهن دغهني سند إسحاق الستي كناف حديث نغرتني تقا قبا جرانيني أبو إسحاق السبيعي يو أسود الرا أسود بن يزيد النخعي نما جرم الراهن دغهني كناف حديث نغرتني تقا قبا جرانيني. وعلى كل حال حديث كان الرا مال أرغنا مال أرغنا نمني جنابا قبو توكو هرب رفو أدو جنابان الرجل ترفو همان قبو الرا أرغنا همان قبو الرا أرغنا. wadda'achuun sunnaadha wadda'achuun sunnaadha laakiin yoo dhiqatellee afdala ima caalaa jechuu irraa arganna ima caala jechuu irraa arganna. Namni gartanii janaabaa qabu hirriba keessatti haala sadii qaba. Tokko kami jennaaniin wadda'atee nafa ofii dhiqatee xahaaraa guutuu irratti rafuu takka. Haalli lammataa otoo gartanii bishaan hin wadda'annee fi hin dhiqannellee rafuu kunillee isaaf gaya lama. Haalli sadaffaa wadda'atee otoo hin dhiqanne rafuu haala sadiinuu irraa arganna jechuu. Rasuulli rabbii gartanii kana maraa dalaganii jiranii jedhanii martinuuyyuu ni geettii jedhan. Tole hadiisni reefu ol aanu hadiisa kanaan homaa wanni walitti dhufu hin jiru. Wanni hadiisa ol aanu irraa arganne akkuma gartanii matni irratti dubbate matni irratti akkuma dubbate wuduuni barbaachisaadha. Falyatawadda silaa amriin kuni waajiba amriin hadiisa ol aanu waajiba laakiin gartanii sunnaadha jedhan ulamaa'ni. Maaliif jennaaniin وقد ثبت أنه صلى الله عليه وسلم غشي نساءه ولم رسول ربي دبرتي إساتي والقنمتي قدني وضوء اللي أدوه وضعتين جدو لمن أقسمت قرتني أدوه وضعتين اتديبئني وانجروف جتشا كناف قرتني جدو لمن يو وضوء هنقولين اللي هما مجرني لكن دبين بريني وضوءني قرتني جرم يكون سلا وضوء ما شرعي دمو وضوء لغوي جرانيني وضوء شرعي جتون كما كنت لمن دقتني وضعتني كنت أفرانو دقتن كنمو لغوي كما حركة قفا دقتني اللي إنجلني. وعلى كل حال قام قرتني وفي كسالا يو دقتلي سنمرت يو قبابتلي همان قبو جدا علماءني وضعتون قرو سنة واجبو ما ميمتي وضعتون سنة ملي واجبو من إسر هما هنجرني جرانيني إن شاء الله تعالى دبين تنمتو يو إر بريد دولا تنمتو يو إر بريد دولا. تولي حديثني قد آنه هو مال جرا حديثني قد آنه هو مال جرا. وعن عائشة رضي الله عنها قالت عائشة را أديب فمي ربي سر هجالة جت عائشان كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي تينيجرا إذا اغتسل يودقة حديث كان قجيل لا لقى من قاعدة جنابة رقة حديث كان قجيل أنه في تبارك الله فيكم مالجرة إذا اغتسل من الجنابة جنابة رايو رقة رسول يبدأ نجل قبا فيغسل يديه حركة في لمان ندقة يدي تجد أمتو بوتا غرتني إرّي في غنان الدنبات خنا قدين يدي جنمت غنا في إرّين بكت الدنبات كوع بكجر أمو خنا قدين أفان عربات كوعي بكجر أمتو خنا قدين غنا جنمتي تولي حركة لمان دقته qodaa keessa odoo hin nayne jechuu qodaa keessa odoo hin nayne. Thumma yufrigu biyamiinihi erganaa mirga isaatiin dhangalaasa akkaataa harkatti dhiqatu himaa jira akkaataa harkatti dhiqatu. Calaa shimaalihi bitaa isaarratti dhangalaasa fayaghsilu bitaa isaatiin dhiqata farjahu qaama ofii kasaalaa. ثم يتوضأ إرجا كان وضأت ثم يأخذ إيغنا نفودا الماء بشان فيدخل نسينسسا أصابعه قبأ في أصول الشعر هندي دبسا كيس قد سينسسيتي رقجتشو رقجتشو رواية بروتو يو نودو فتهر رقجتو رواية بيهاقيتي تولي. ثم حفن إرجا كان همارا على رأسه متى إسارت 3 حفنات مرة سدي همارا جت مرة سدي همارا همارين تني هرك لمان قوتودان حفنا جرانين حفناني هماري هرك قوتو تاتين حفنا جرانين جتشو. ثم أفاض إرجا كان دنجلاسا ثم أفاض إرجا كان دنجلاسا على سائر جسده حفا قام إساتر قد دنجلاسا حفا قام إساتر قد دنجلاسا. ثم غسل رجليه إرجا كان ميل في دكاتاجد إرجا كان ميل في دكاتاجد تولي. متفق عليه حديثني متفق عليه بخاري في مسلم كيس جرا حديثني بخاري في مسلم كيس جرا جرا. واللفظ لمسلم حديثني قروا لفظين كمسلمي لفظين كمسلمي جرا تولي. ولهما جرى لمان في نجرة بخاري في مسلم من حديث ميمونة حديث ميمونة الراء فمي نجرة بخاري في مسلم مال جرى. ثم أفرغ على فرجه إرجا كان ندنجلاس قام في كسالا إسارت وغسله ندك بشماله بتاء سات دك ثم ضرب بها الأرض إرجا كان دتشيد الركوتا جد هركا في كيتين دكت قام سالات دكت كان دتشيد أن لها دتشيد أن له أتشمبودا دكتين سأك حديث الآن سنت دكتا. وفي رواية رواية برات كرا برات كأوديف فممو فمسحها هرك إساك نهك بالتراب بيت ترغيتي. وفي آخره لما قرتني رواياتنا تمال تجرى. ثم أتيته إرجكنا أن اتفد بالمنديل بالمنديل جتشون وان في الرهق أن فوتا بشان قيفة كان منديل جلني إذا اتفديتي فرده ندبسه. وفيه أتكيس رواية كيس مال تجرى وجعل رسول ربي ته ينفض كفتر الماء بشان بيده هرك إسات كفتر ته جراجرة. ولي قالت حديث نكوني مال الرأر قلنا ولتشوم فيني tokko jecha akkaataan janaabaa itti dhiqatan harka ofii lamaan dhiqatanii booda sanii harka mirgaatiin bitaa irratti dhangalaafatanii qaama gartanii waa ittiin namarraa bayan kana dhiqatan. Erga qaama kana dhiqatanii geessaniin booda wudu'a akka nama gartanii salaataaf wadda'attuutti guutuu wadda'atanii jedha hadiifni. Erga guutuu wadda'atanii booda mataa ofii bishaan hammaaranii bishaanuma jiifatan kanaan odoo ofirratti gadi hin nayne hadiisni har'a amma qara'aa jirru akkana jedha odoo gadi hin nayne rigan jechuu jiisanii booda kanaa marraa sadi gubbaatti gadi dhangalaafatanii achiin booda gartanii qaama biroollee bishaanuma irra gadi dhangalaasanii jedha. Hadiisa kanarraa wanni nun argatin maal fa'a yoo jenne qaama ofii yeroo dhiqatan rirriguullee hin arganne qaama ofii yeroo dhiqatan rirriguu hin arganne jechuudha hadiisa kanarraa dhugaadha. Qaama riguun yoo abbammaan wasaka qaba jedheetiniin ofirraa dhiquu barbaade malee wanni qaama gartanii riguutti isa geesse hin jiru. Shari'aan teenna dhiquudhaa jette gaduma dhangalaasuudhaa jette gaduma itti dhangalaasuudha malee rirriguudha hin jenne. Rirriguudha hin jenne. Kanaafuu hadiisa kanarraa akkuma arginu namni janaabaa dhiqatu dura wudu'aan jalqaba. Dura wudu'aan jalqabee haala kanatu haala guutuudha. Wudu'ni guutuun akkana. Awwala wudu'aan jalqabee erga sanii dhiqatiinsa itti aansuutuyyuu barbaachisa. Ammas namichaan qaama gartanii dhiqatu mataa ofii qubaan rirriguu isa barbaachisa. Siyyamaa yoo mataan namichaa guddaa ka bishaan gadi hin seenne ka tahu taate qajeelaan barbaachisaadha jechuu. Baarakallaahu fiikum. Akkuma sana mallee marraa sadi mataa irratti of gadi dhangalaasachuun barbaachisaadha. Haga bishaan kun qaama isaa hundee gahee argutti, hundee gahee haga argutti. Tole, booda kana summa ghasala rijlayhi jedha. Hadiisni duraatu wudu'a akka gartanii salaataa wadda'ate jedhe. Dhumarratti maaliif bishaan qaama gartanii luka dhiqata jedhee nuu fida yoo ka jennu taate, culamaani asirratti maal jedhan? Kammaan dura wadda'ate jedhuu luka dhiqachuu nuu kenna. Ka duubarraan dhufe kun ta'kiiduma isuma gartanii jabeesse kamareefu dhiqate san gartanii irra deebi'eetiniin wasakni waan qaamarraa gadi yaa'uuf jecha aakhira gartanii lukallee ittiin xahaarsee jedhan jechu. Lukallee ittiin xahaarsee jedhan jechu. Alaa kulli haal sifa kanaanillee dhiqachuun dhufee jira. Sifa kanaanillee dhiqachuun dhufee jira. Tole, wanni rasuulli rabbii harka isaanii biyyeetti gartanii riganiif maali jennaan, wanni tokko tokko qaama isaa gartanii yeroo qaama saalaa yeroo dhiqatan wanni tokko tokko yoo harkatti ka qabatu taate akka irraa bahuuf jechuu, akka irraa bahuufi. Tole, akkuma san ammas wanni irraa argannu mindiila yookaan fooxaa bishaaniin qulqulleeffatan kana rasuulli gartanii asteetti irraa fuudhuu didanii itti deebisanii harkumaan ofirraa fixiranii. Bishaan fooxaan haqachuulleen karaa biraatti dhufee jira. Ammas astee irrattillee fooxaa malee bishaan ofirraa fixuruulleen dhufee jira. Lachuu ni gaaya. Yoo bishaan fooxaan goyfatellee homaan qabu, yoo harkumaan ofirraa fixirellee homaan qabu jechuu irraa arganna. Culamaani gariin haa fooxaan haqachuun karaa haadha haa jedhulle, karaa haadha haa jedhulle. Eeywa, maaliif jennaan rasuulli rabbi asteetti harkumaan ofirraa fixiran malee hadiisa kanarratti ka dhufe waa gartanii fooxaan hin goyfanne, fooxaa ofiifuu didanii ofirraa deebisanii jedhanii akkatti haasawanii. وعلى كل حال مسألان تن yoo keessa sii bal'isaniitiin hin laalan lachuu ni magaha, lachuu ni magaha. Wudu'a aakhira oolchuun luka dhiqachuun aakhira oolchuulleen dhufee jira. Wudu'u makaa wadda'atanii luka hambisanii booda gartanii luka dhiqachuulleen dhufee jira. Akkuma san gartanii dhiqatiinsa dura lukallee geeffatuun dhufee jira. Insha Allahu ta'aalaa lachuu ni gaha jechuu, lachuu ima gaaya. Rabbiin gartanii nu haa xahaaru. Baarakallahu fiikum. Summa afaada alma'a jedhee lafziin tun, summa afaada alma'a bishaan ofirra dhangalaase jedhee. Warri gartanii riguu waajibaami jedhe bakka tana dallalfate ofumarra gadi dhangalaase malee waa hirriine jedhan, waa hirriine qaama ofii ofumarra gadi dhangalaase bakka tana keessaa dallalfatan jechuu. Baarakallahu fiikum. Tole, hadiisni itti aanu hoo, hadiisni itti aanu وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت، أم سلمان را وديفمي ربي نسير هاجالة نجت أم سلمان: قلت يا رسول الله، يا إرقما ربي تيو جدي غافده، إني امرأة أني دبرتي لا أشد نجبيسة شعر رأسي دبسا متاكي يا أكان جبيسين أوداتي أكان جبيسين أهدا، أفأنقضه لغسل الجنابة يرو جنابا لكتلهين هي كمو أكم قرآ جتي غافته. وفي رواية رواية برات وللحيضة يرو هيدي قرتني في الرات أهارت للي دبسا كنا متاهن هي كتلمو أكم قرآ جتيني. رواية وللحيضة جتي تدبل تتني ضعيفة أخو جدنيني هنجرت جدنيني. وعلى كل حال نتي حكمي بودر التديبنا دوبا سين أكتي غافنان. فقال رسول ربي جدني جرا لا Lakki hin hiikinii jedhaniin hin hiikin. Innamaa yakfiiki kasiif gahu an taxsii ati hammaaruudha calaa ra'siki mataa keetirratti salaasa hasayaatin hammaarrii sadi hammaaruutu siif gayaa wanni mataa hiikuutti si geesse hin jiruu jedhaniin jechuu rasuuli rabbii alayhi salaatu wassalaam. Tole. Amma hadiisa kanarraa hoo maal arganne? Hadiisni ka Muslimi jedha. Hadiisni ka Muslimi jedha. Mataa dubartiin mataa dhawachuun mataa jajjabeessitee dhahachuullee arganne. Maaliif jennaan Ummu Salamaan rasuula rabbiitiin ani mataa jabeessee dhawadhaa jette. An mataa jabeessee dhawadhaa jette. Jabeessitee dhawachuun kun mataa ol qaruu miti obboleewwan akhiraa. Rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam dubartii mataa ofii ol qarteetiin hin hiitu ni abaaran. Ni abaaran. Inumaayyuu gartanii hadiisa gartanii keessatti ka dhufe hadiisa Muslimii keessatti ka dhufe gosti lamaa warra ibiddaatii jedhan gosti lamaa warra ibiddaatii namoota akkasii takkumaatu hin agarre jedhan rasuulli rabbii. Sunniin eenyuun fa'a jennaan dubartii qullaa deemtu ka ofii uffatte fakkaattuu fi dubartii mataa ofii samii keessatti ol qartee mataan isii akka dalluu gaalaa fakkaatu jaannata rabbii hin seenan walaa yajidna riixahaa jedhaniin. Inumaayyuu hafuuruma jaannata rabbiituu hin arganii jedhanii rasuulli rabbii akkatti gartanii isii abaaranii. Kanaaf jecha yaa obboleewwan akhiraa mataa yoo dhawatanillee gaduma qabanii akka namarraa gartanii ol ka'ee hin mul'anne ol dhaabanne godhuuf barbaachisa malee akka amma gartanii ummanni itti ol qaree ittiin deemu kana rasuulli rabbii kunuu mucjizaa gartanii jecha rasuula rabbiiti yeroo san waan hin jirreef har'a gartanii mul'ateetiniin jira. Baarakallahu fiikum. Kuni dhoorgaadha dhoorgaadha. Rasuulli rabbii hafuura jannataatuu hin argituu jedhaniin. Kaasiyaatin caariyaatin ka jedhan sun ammoo huccuu qaqal'oo qaama isii wassaftu ka gartanii itti maxxantu sana jechuu ka itti maxxantee qaama isii wassaftu kana ka godhattee olii gadi deemtu mormaa fi harka irree qullaa dhaabdee. Baarakallahu fiikum. Kun shari'aa teenna keessatti dhoorgaadha akkaan dhoorgaadha akkaan shari'aan islaamaa waan akkanaa hin hayyamtu. Maaliif hin hayyamne yoo ka jennu taate shari'aan teenna dubartiin akkanatti deemuu wanni isiin dhoorgiteef tokkoffaan zarii ilma namaa kana tiisuudhaafi zariin namaa haa tiifamtuu fi namni akka walitti hin laaqamne. Akkamitti jennaan dubartiin yoo akkatti qullaa ka deemtu taate gara waan hamaatti dubbii waan isii harkisuuf namni badaan gartanii gara hamaatti waan isii harkisuuf jecha booda yoo wanni kun irraa argame wanni akka waan badaa waan akka zinaa wanni adda addaa yoo irraa argame ilmi gartanii gara garaa waan ta'uuf jecha rasuulli rabbii rabbiin kenna gartanii irraa nu dhoogge. Zariin ilma namaa karama tokkoon gartanii karama abbaa halaalaatiin haa deemtuu fi وجزاكم الله خيرا. مسألة غرتني مسألة خطيرة مسألة cimtuudha. Dubartiin teennaa fi dhiirti kennallee itti uf eeguun barbaachisaadha karaa rabbii irratti. جزاكم الله خيرا. Tole. Hadiisni Ummi Salamaa ka jedhu hadiisni Ummi Salamaa hin jajjabeessaan ol maree ol qaraa miti akkasumatti qaama kiyyarratti gadi maxxansee akkasumatti gadi dhawadha jechuudha. Gadi dhawadha jechuu. Ni dhawadha jechuun waan biraa itti maxxansa jechuun sufaa jedhamu kana yookaan dabbasaa waan biraa itti maxxansanii itti hidhanii ittiin dhahuu kanaa miti yaa obboleewwan akhiraa. Dabbasama isii kama rabbiin sammuu isiirraa baase dhawachuudha. Dubartiin dabbasaa biraa ofitti maxxansitullee rasuulli rabbii abaaranii jiran. Haguma fedhe abbaan mana isii dabbasaa itti sufi an akkas malee si jibballee haa jedhuuni. Dabbasaa alaa yoo itti suftee dheereffatte malee ani si jibballee haa jedhuuni dubartiin rabbitti amante. Ooma sammuu isiirraa bayaa xiqqaatu haa guddatu illee isuma haa tottolfattu malee wanni dabbasaa biraa yookaan dabbasaa haywaanaatu haa ta'u dabbasaa nama rabbitti hin amanin iyyuu haa ta'u ofitti sufuun shari'aa teenna keessatti haraama ifa galaadha. Rasuulli rabbii sanillee ni abaarani. Baarakallahu fiikum. Kuni kabaa'ira dubartiin akkas ta'uun hin barbaachisu. Tole. Hadiisa kanarraa maal argina maal arganna? Dubartiin zamana rasuula rabbii dabbasaa isaanii ni tottolfatanii dhawatanii bareechifatan malee akka dubartii har'aa olii gadi cicciranii hin gabaabsan jechuu irraa arganna. Olii gadi cicciranii hin gabaabsan jechuu irraa arganna. Faashina jedhan kun hin jiru jechuu baarakallahu fiikum. Ka amma ciranii gurra jalatti deeffatanii gurraa olitti deeffatan kuni ciruun hin ta'u. Dubartiin dabbasaa ofii gadi dhiisuudha ka shari'aan ajaje. Dhiirtillee akkuma san areeda ofii gadi dhiisuudha shari'aan kanu ajaje. Dabbasaan dubartiidhaaf bareeduma akkuma areenni dubartiidhaaf dhiiraaf bareeduma dabbasaalleen dhiiraaf dubartiidhaaf bareeduma jechuu. Jazaakumullahu khayran wa baaraka fiikum. Tunigaa dubbii cimtuudha rabbiin kenna gartanii irratti nu haa eegu. Tole gaafii booda itti deddeebina insha Allahu ta'ala. Ammallee maal hadiisa kanarraa arganna? Yoo dabbasaa yoo qaama gartanii dhiqachuu barbaadan, yoo qaama dhiqachuu barbaadan dabbasaa hiikuun hin jiruu irraa arganna, hin barbaachisu. Rasuulli rabbii hin hiikin, hiikuu dhabdee dabbasaa keetirratti dhangalaafachuun simaaf gayaa jedhaniini, simaaf gayaa jedhaniini. Kun yoo janaabaati. Yoo heydii hoo riwaayaan gartanii taree fuusun yoo hin sabanne ka jennu taate, culamaani bakka kanatti gartanii khilaafa bakka sadiitti addaan qoodamanii, bakka sadiitti addaan qoodaman. Gareen tokko maal jedhan? Yoo heydii fi dhiiga dhalaa irraa gartanii qulqullooyte dabbasaa hiikachuu qabdii jedhan. Maaliif jennaan wanni isii dhibu hin jiru, wanni isii dhibu hin jiru. Ji'a keessatti wanni kun yookaa takka deebi'a, yoo dhiiga dhalaallee ka ta'u taate waggaa keessatti yookaa lama keessatti takka deebi'a. Tanaaf gartanii hiikkachuu waan isii hin rakkifneef yeroo heydiidhaa ofirraa dabbasaa hiikkachuu qabdii jedhan, hiikkachuu qabdii jedhani. Warri gariin ammoo tinuuyyuu janaabaa fi heydii addaan baasanii janaabaa waan ammaa amma deebi'uuf jecha yeroo ammaa amma gartanii dabbasaa hiikuun itti baay'ate dararamuu waan maluuf jecha yeroo janaabaa hin hiitu, yeroo heydii ammoo hin hiiti jedhani. وعلى كل حال، وعلى كل حال dubbiin ulamaan akkasitti addaan baasanii nuti gaa bootaan irra jirru bootaa heydii waan taheef, heydii innu janaabaa waan taheef, yeroo janaabaa dhiqattu yoo dabbasaa kiyya kana jala bishaan hin gayaa ka beeytu taate hiikuu hin qabdu. Yoo dabbasaa kana jala bishaan hin gahuu jechuu ka beeytu taate ammoo hiikuu barbaachisaa jedhanii irraa galanii insha Allahu ta'ala. Mas'alaa tan as durallee gartanii dubbanneetiniin jirra, as durallee dubbanneetiniin jirra. Baarakallahu fiikum. Tole حديث اتيانه، هو حديث اتيانه. وعن عائشة رضي الله عنها قالت، عائشة رأى فمي ربي سرها جالة نجت. عائشة هي الصديقة بنت الصديقة. رسول ربي وقا جهت نكاية هدتني وقا سقلت سيفودني akkuma san gartanii otoo ilma rasuulaaf hin deenne, ilma wahiitu rasuulaaf hin deenne, maqaa ilma gartanii obboleettii isiitiin uf moggaafte ummu Abdallah jedhaniini. Akkuma san gartanii haadha mu'mintootaatilleedha, haadha mu'mintootaatilleedha. Maaliin haadha mu'mintootaati? Daliila qabna haadha mu'mintootaa tahuu? Ee, daliila qabna. Rabbii kennatu qur'aana keessatti maal jedhe? وأزواجه أمهاتكم. دبرتي الرسول ربي هذا تيسني جدي ربي القرآن كيستي نوهم هذا مؤمن توتا تجدي ربي مؤمن توتا نهاغدو نتلي غرتني مؤمن وفي جنة لي دبين تربي مؤمن أتنا ما جدي ورا غرتني مؤمنا كيس ربي نها أولشو. تولي عائشة وقا جهت نكاية هدا تنجن دبرتي تتقول لي نكاية هدون هنغايا وقال ما تديه هاتات. بارك الله فيكم. تولي مال جتري عائشان إن رسول ربي جدني جراني إني لا أحل المسجد أني مسجد حلالا قدو، حلالا قدو لحائض دبرتي حيضي قبدو في ولا جنوب دير جنابا قبدو في اللي ولا جنوب يوجن ديرا في دبرتي لن كيسو بجرتي دبرتي اللي يو جنابا قبات سنما Haa'idniin dubartiin adda itti gartanii baatu malee. رواه أبو داود وصححه ابن خزيمة. حديث أبو داود أوديسي ابن خزيمان صحيح جديني جدا. تولي حديث إيغا غرتني ابن خزيمان صحيح جدين، إيغا ابن خزيمان صحيح جدين. ور تقا حديث كان غرتني متروك كيس جرو جرو هلال لجتو جلايو هنشقفنو هنشقفنو. هؤلاء معني قرين ضعيف اللي جدوني. وعلى كل حال ما وان الرافض أنه حلال يوم ضعيف اللي توتاته. والحديث في إسناده ضعفني. حديث الراوني نتارجنو دبرتين حيضي قبضوا في جنابا قبل اللي مسجد سينون دورغاته الرارجنا دورغاته الرارجنا. أمن جمهوري أكنا جدني أكنا جدني. ور قرين أمو أكا قرتني ظاهريوتا. warri gartanii gariin akka zaahiriyyoota dubartiilleen seenuu ni qabdii, dubartiin heydii qabdullee ni seentii, dhiirtillee ni seentii jedhan. Maali daliilli keessa yoo ka jennuun taate rabbii kennatuyyuu illaa caabirii sabiilin jedhe yoo keessa bahuu ni qabdi, keessa bahuu seenuu odoo hin ta'in keessa bahuu ni qabdi jedhan. Tole walii galatti dubbii kana mas'alaa tana yoo baxsii godhanii irraa argatan waa lamaan irraa galan. Dubartiin haydii qabdu keessa taa'uun dhoorgaadhaa, keessa bahuun hin gaya jechuu irraa arganna. Keessa bayuun daliilli kana maali yoo ka jennu taate rasuulli rabbi Aayishaadhaan sidaajaa masjida keessaa naa fidii jedhaniin. Isaan jennaaniin yaa rasuula rabbi ani gartanii dhiiga aadaattu narra jiraa. Isiin jennaaniin heydii yookaan dhiigni aadaa keetii waa harkattiin deemtaa jedhaniin. Harkattiin deemaan jirtu deemseen nuu fidii jedhaniin jechuu. Baarakallahu fiikum itti ajajaniitiniin. Amma dubbiin ka Aayishaa kana fudhannee hadiisa baabaati yoo fudhannu akka waan wal dhahuu waan fakkaatuuf jecha hadiisa baabaa yoo gartanii ka daciifa jennuun illee taate dubartiin yoo heydii qabaatte masjida keessa taa'uu hin barbaachisu, keessa turuu ni qabdi. Dhiirtillee akkuma san masjida keessa yoo gartanii rafaa jiraattullee taate yoo gartanii janaabaan irraa argame baatee dhiqattee deebi'uu qabdi. Sahaabaan rasuulaa Aliyyi faani akkas dalaganii jiran, gadi bayanii dhiqatanii deebi'an jechuu. Jazaakumullahu khayran. Kun hundinuyyuu masjidni rabbii gartanii shaa'ira rabbiiti. Kanaaf malee waan biraatiifi miti. Tole. وعنها رضي الله عنها قالت عائشة مرة أدفمي ربي إسيرها جالة جت عائشان كنت تهجر أغتسل كدكت أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم. أنا في رسول ربي كدك أن تانجر من إناء واحد قدات قتشكيسا كدك أن تختلف أيدينا حركتين والأبدي حركتين والأبدي فيه قدا كان كيستي من الجنابة يرو جنابار رادقنو يرو جنابار رادقنو حركتين قدا كان كيستي والأبدي. روايان رفاجر تماجت تزيادة حديث متفق عليه دا ابن حبان دبله. وتلتقي أيدينا وللي تويتي جته وللي تويتي والأبدي أكملت والتويتي أكملت والأبدي يوك جنو تاتي يرو كون أتي همارتي أول ديبيو ويتكون همارتي فأسيه قد ديمو كراتي والتويتي جتو كراتي هركي والتويتي جتو رارغنا. تولي حديث كان الرا أكما أرجنو كان دبرتي في ديرتي أبا مناتي في هاتي منا بشان تقودات قرى ركتشون hingahaa jechuu irraa arganna hingahaa jechuu irraa arganna. Hadiisni gartanii waan kanatti qajeelchuun nurra tareetiniin jira nurra tareetiniin jira. Dhiqachuun hin tahamoo hin tahu? Dhiqachuun fadlii dubartii yookaan hambaa dubartii dhiqachuun hin gahamoo hin gahu? Nurra taree jira. Kunillee odoo bakka sanitti nuu dhufee gaariidha. Wacalaa kulli haal kanallee achi finne achirratti irraa haasoyneetiniin jirra. حديث كان راوني أرجنو دبرتي في ديرتي أبا مناتي فاتي منا ولين دكتشون هما هنقبو بشان كن هما Bishaan kanarratti gartanii wanni rakkoo fidu hin jiru irraa arganna. Ammas gartanii yeroo dhiqatan kana qaamni haadha manaatii fi abbaa manaa harki yoo wal tuyte homaa xaharaan isaanii hin dararuu irraa arganna. Hin dararamuu irraa arganna. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam odoo gartanii huwa sayyidu waladi Aadam wa afdalul khalq odoo gartanii akkanatti sadarkaa hagana gahan qaban dubartii isaanii wajjiin dhiqatanii dubartii ofii wajjiin qaama dhiqachuulleen homaa hin qabu barbaachisaadha iyyuu. Rasuulli Rabbii tawaadu'a isaanii irraa dubartii ofii wajjiin dhiqatanii jechuu bakka tokkorraa wajjiin dhiqatan. Inumaayyuu bakka gariitti maaltu jira? Naa dhiisi, naa hambisi, naa hambisi waliin jennee wal jalaa saamna jette bishaan. Maashaa Allah. Akhlaaqni rasuulaa akhlaaq ajaa'ibaati jechuu. Namni gariin dubartii isaa hin ceemmaa yoo gartanii ka ceemullee taate akhlaaqa rasuula Rabbii kana irratti haa laallatu. Dubartii fi dhiirti abbaan manaatii fi haati manaa bakka tokkotti dhiqatanii yoo harki wal tuyxillee homaan qabu, yoo gartanii qullaa wallaalanillee homaan qabu. Jazaakumullahu khayran وبارك فيكم. تولي وإنك لعلى خلق عظيم جدير ربين كن رسولا أتي قرتني على خلق عظيم حالة قرتني عظيم خلق عظيم الرجل تجرين حالة قرتني قد. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. رسول ربي قرتني أخلاق لساني أخلاق عجائبة تبارك الله فيكم. ودو أخلاق إساني كنرت قرتني كتيفا منتاتي والله سلا أبان مناتي في هات منا والأبو ليسا كمان سلا إما ولدتن قبل اللي وللأبو هذا في هات مناتي في أبان منا كركون جدو جرا ولدت قبض جرت ليسا كمان كرا ديم اللي سلا والهن أبو. بارك الله فيكم. مال جنان رسول ربي قاكون وهن أرقتان أكاتا إسان إتي قرتني ورأوا في وجين جراتا. جزاكم الله خيرا. تولي حديث التانو التهاتر. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبي هريرة كن عبد الرحمن بن صخريتي بيساد دوسي جرمتي يمني دا رسول ربي رت وقات رب فاقلي حديثكما شاني نبا ثديف ترباتمي أفرن وديسي قيا مراهم أبي هريرة كان رد الديبي تاكن جن. بارك الله فيكم. وأننا كانت رد الديبي أوف دبين أجائبا نمني هغنا حديث وقاسة دي قفتي حديث هغنا قو قرأي وتو قرتني أمري كينا تكنني أكم هاتانو نلي. بارك الله فيكم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي جراني جراني جري أبي هريرة إن تحت كل شعرة شوف دبسا متى نمر جروجلة جنابة جنابات جرجله فاغسلوا الشعر دبسا لديكا وأنقوا البشر قام اللي قل ليس. رواه أبو داود والترمذي. حديث أبو داود في الترمذي يؤديس وضعفاه لجر لجو حديثة ضعيفة جرانين جر حديثة ضعيفة جرانين. سبحان الله ما ضعف بدا حديث أكن بريدكن ميكا آن اللي اتهادي منه. ولأحمد عن عائشة نحوه. أحمد في الله جرا مسند إساكي ست عائشة الرأوديسي نحوه فكاتان حديث أبي هريرة كتره. وفيه راو مجهول إسلي نما قرتني ولا علامات كيس جرا حديث الآن كدعفاه جري كترمذي في أبي داود دعف سنسني سند إساكيس الحارث نما جرمته يجرا وهو ضعيف الحديث جدا جدا أكان ضعيف جدا. رواية مسند إمام أحمد كيس جرت تلمتها كيس أمو نما مكان إساهن دوامته يجرى مبهمي إيغانا اللي نما بيروت كيس جرى نما قرتني شريك من عبد الله النخعي جدم وهو سيء الحفظ جدنيني كناف قرتني حديثا كنا نرى ضعيفة تاتي. وعلى كل حال قرآن بيرو اللي قبلني قرآن قرتني وإن كنتم جنوبا فطهروا جدو يو جنابا قباتن طهارت دا جدو فا قبلني akkuma san hadiisan tarillee qabannee dhiqachuun barbaachisaadha. Inqaa'ani anna inni aseetti gartanii wa'anqul bashara jedhu kun ima dhiquudha malee riguu miti. Dhiquudha malee riguu miti. Qaama waliin gayuudha. qaama waliin gayuudha jechuu irraa arganna. Baarakallahu fiikum. Kanaaf gartanii janaabaan qaama namaa hunda keessa waan facaatuuf jecha namni kun gartanii yeroo dadhabu kana yeroo bishaan kun irraa bahu waan dadhabuuf futuurri kun qaama isaa hunda waan wal gahuuf kanaaf gartanii bakka hunda dhiqaa jedhanii. Wajazaakumullahu khayran. Hadiisa ajaa'ibaa qaraane jechuu har'a. Baarakallahu fiikum. Hadiisni kunnin lachuu eega daciifa jenne hadiisanuma reefu dabre ka gartanii akkaataa itti dhiqatanii san qabannaa rirriguun waa sharxii miti jenne, qaama ofii riguun sharxii miti jenne. Insha Allahu ta'ala gaa sa'atii illeen dhiyaatti natti fakkaatti. Baaba tayammumaa hin jalqabnaa fi hin jalqabnu waliin mari'anna. Har'i illee guyyaan guyyaa jum'aati, namni gariidhaa aduu jira asii nu biraa gartanii dhiite. Warri aduun sa'aan jum'aa keessa jiruuf du'aa'ii kadhatee guyyaa jum'aa du'aa'iin hin uwwaatamti jedhanii, sa'aa takkatu keessa jira jedhanii. Wacalaa kulli haal gaa du'aa'iitti deebi'uulleen barbaachisaadha. Rabbiin gartanii zulmii adda addaallee nurraa ol haa fuudhu. Haqiiqatti gartanii nuti wanni hadiisa rasuula rabbii waliin mudaakaraa goonuuf namni kenna wacyii godhatee.